Jirtu jirraa, ani nagaa kootii, galata Waaqayyoo, homaa hin jedhu. Kunu har'a geenye yaada keessan tokko tokkos ilaalen ka'een Amaariffaan hojjedheen isin akka nama bartanitti jedheen dhiise. Maal gootaa, warra Amaariffaa isa biraa immoo iccinaan jette mucaan tokko. Anyways, mataa sirreeffachuu barbaade. Inshallah, of eeggannoodha bakka. Ah, irratti dhaadha. Mataa alatti dhaachuu hin danda'u siniin jedhee ture. Namni iccee ilaala mataa koo taarikii isaa, dhugaa Waaqannaa bishaan tuqee fi innaan istishuwaaree jechuudha. Istishuwaarii caccabsee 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 fixe, dhugaa Waaqa. Inna saaloon ittaan tokkofadha. So eenyuun isaa ija sadii waan ta'eef iddoo sana dhaabiidha. Dhaabii ammaan kana xumurutti dhaabachuu hin danda'u. So kanaan xinnoo ishii qoorsetanii ufumaa kootii dhaadha jedheeni miiccee dhufe. Dhugaa sadii cabsee jechuudha amma. Sadii cabseera. Sadii narkate tabalashee. Otoo kun jiraachuu baatee ani eddan Itoophiyaatti galee mataa koo shaashiitti maree deema malee adda addanii. Kuma bishaan innaa tuqee kuma nama kun warra bulguu jedhanii tokko akkanumatti wal qaba. Dhugaa Waaqa. Isa kanatti as darbaa, isa kanatti as darbaa. Dhugaa Waaqannaan Dubaay jiru bar Bayyesuus ho'a sana keessa soogidda sanaan miiccadhee maal jedhee rabbiifu akkatti mataa koo hin beeku kana isiniin hin jedhu. Amma biyya galtanitti waa kunuunsitan kan falaati. Rabbi. Kunoo laala akkatti hin daakee fixe. Kana bicha tamma kurr jedha. Hin goggogsa, hin mushuxaa jechuudha. Anyways, garaagarii kunumtuuyyuu. Dhugaa lama fidadha akka mooxinnatee jechuudha isa kana. Dhiistanii dhufina abadan. Maaliif kana lama gadi fidattanii dhufina. Asitti sinuma jira garuu sirrii miti. Kanarraa mushuxii isaa achitti hangatee nan cabsee, kanatu cabee itti naa qadaadamuu didee jechuudha mushuxiin isaa. Isa akkanaa waan akkanaa 7 qaba. Kana mataan kanaa iyyuu bayyesuus. Gaddan buuse kana. Isa kana niitii gootu naa bitee baru, baay'ee xankaarraadha, dhugaa guddaadhas. Sirriitti mushuxa bakka too'in tokko isaayyuu, dhugaa isiniin jedhe, irra deddeebitan. Innaa filu asii na jalaa buqqa'e, eenyuun itti qabsiisa? Maanni waan ta'e kanii caammaa fa'i qabsiisan, waan jabaatu wayiin itti qabsiisa deemee jedheen hojjechiisa. Kun waggaa arfaffaatti fayyadamu kooti. Har'aan harkaa dabalaashee torban darbe jechuudha. Har'a kun bara saba. Waggaa 4 otoo akka waan ta'e isheetu naa biteeyyuu. Isa kana ofumaaf hin bitee. Mataansaa mataa isaa kana eenyu isaa qulfii isaa kanatu qabuu dadhabe jechuudha. Kanatu cabe. As. Kan hojjechiisa. Kana qofan harka jira ammaa jechuudha. Annafan kunillee jira. Inni tokko stretch. Kan as keessatti hin geeddara, ilkaan isaa keessarraa buqqisee jechuudha. Oon dachaasus barbaade hin jira. Anyways, garuu baay'ee xankaarraa isaa isa kanatu isin fayyada. Isa kana lama of fidattanii mana keessatti inni sun miiccattanii, inni sun qoorfattanii ittiin deemtu jechuudha. Dhiistanii dhufina. Taarikii isin agarsiisa fini. Bishaan tuqe taanaan akkaataa dhansa ol rarra'ee hafaa jechuudha. Goggogaadha. Sim jedhee goggogaa. Innaa booda immoo result isaa isinitti agarsiisa jechuudha. Dhumaasaa waan bahe. Innaas tishuwaariin immoo Tokko jechuudha. Kun amma eenyu jedhee dhugaa baay'ee intinidha. Gin laala. Afli. Qoasti shaalee sitti agarsiisa. Faaxuu laala. Jiidha. እና castor oil fayyadamaa laa gidduu kanatti iddoo kanatti. Yoo bitattan bitattan yoo dandeessanii baaftanii jechuudha iddoo kanatti. Kan koo laala. Namni seentimeetirii mattara. Ishii kana. So akkana yeroon filee irra deebi ganaa reefu hin ho'a waan ta'eef dafqaan jira deebi'ee narka badaa jira. Yoon istishuwaari akka kana jechuudha. Yoon istishuwaari baadha akka kana jechuudha. Argaa jirtu miiceen dhufee bishaan qaba caamisa. So dhiiftanii dhufinaa kana isiniin jechuu barbaadeetanii dhiiftanii dhufinaa dhuga baay'ee isin fayyada. Yeroo hundumaa mana mataa dhaquu dhiistanii akkanatti istishuwaarattanii wayi mataa quxuxurii nadhaattan hin bareeda. Akka kanatti quxuxurii dha'urra akka kanatti lallaafiftanii seeraan qibaatii jala sannaa dibdanii dhaattan mataan isin marga. Akkanumattis immoo kun bishixattanii yeroo baay'ee filattanii bareeffatanii hidhattanii qabatanii deemuu dandeessu. Kanaaf istishuwaarii kaawuyyaa isiniin hin jennan istishuwaarii fidadhaa kotta. Istishuwaarii tokko yoo hir'ate immoo yoo guddate lama jechuudha. Maaliif kun inumaan suphisiisaan amma ganaan fayyadama waggaa 10 gaditti hin gatu sadan. Okay. Kana isiniin jechuu barbaada. Hin ho'a. Tuullaa maashaallaadha. Tu argitanii surma kaameeraa xixinnoo fakkaate malee. Intini isaa fireen isaa baay'eedha jechuudha. Maashaallaa jedha. Akkasiin isiniin jedha. Xinnoo wayii dheengaddarraa muree jiraayyuu. Xiqqoo wayii jechuudha. እና akkasii caafii akka naan booda ka'utti hin marga mataan yoo caafii caafii murtanii jalaan dibatannaa qabaate jechuudha. So chaanaala koo like share godhaatii subscribe godhaatii Amaariffaan isinitti dhufa kana booda diddanii kun hoyyuu okay waan diddaniif isintu dide waan ta'eef chaanaala guddisa waggaa lamaan namni subscribe 4000 baatee taa'u maal jedhama maal jechuudha. Kanaafuu nan jijjiiraa jechuudha. Innaan ka'utti immoo iddoo kanatti arguu qabdu dirqama. Akkasii baay'ee.